Akkanaa kana hin dubbatin jedhan. Hangam takka akka nama aarsu, hangam takka immoo dubbiin kun akka የሆነ የተንዛዛ ነገር ስለሆነ ነው መሰለኝ ለካ ጓደኞች አትግቢ የሚሉብኝ። Maaltu maal ta'e? Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Kanaaf ijoolleen shamaraa teenna, kan nyaatame nyaatame, kan bade bade. Biyya arabaa kanallee hanga turtan turtan, yoo mallaqa qabaattan qabaattan, yoo hin qabaatin dogongora duraan dogongortan san irra deebitanii hin dogongorina. Dogongora ofii keessanii dogongortan san akka namni biraa dogongoru hin godhina. Dogongortanii isin miidhe taanaan dogongora san hanga tokko akka namni tokko onnoo marzii nyaadhuun nyaattaa kottu. Dogongora ofii keessanii dogongortanii keessa tartan tokko akka namni biraa keessa dogongora san hin deebi'u itti hima. Ofii isaatti deemee dogongoree dantaa isaati, garuu hanga keessan hanga tokko itti hima isin. Amma ijoollee hedduu jira, waa'ee mallaqa kana irratti bicha osoo hin taane, raahaa hoggaa 6 dalagee, hoggaa 5 dalagee homa takka hin qabullee. Alhamdulillah rabbil alamin. Hoggaa 6, hoggaa 5 miti, biyya arabaa jechuudha. Hoggaa 15 dalagee ilmi namaa kun yoo waa hin qabaatin, fayyaa qabaannan, sammuun isaa gammachuu qabaannan, amazing. Sammuu isaa of amansiisuu dandeennan, amazing, bakka. Ni dalagataa, ni argata. Ijoolleen hedduu amma yoo waa'ee biyya arabaa kana kaasan, ijoollee hedduutu waa'ee mallaqaati irratti, waa'ee maatii irratti, waa'ee hedduu irratti dubbata. Isin yeroo ammaa kana mallaqa hoggaa 15, hoggaa 12, hoggaa 9, hoggaa 8 itti dalaydan. Ilmi namaa kun wallaahi yeroo mara hin ammaarrarina. Hin tamaarrarina keessattuu jechuudha. Yeroo tokko tokko yes dalagaan isin aarsuu danda'a. Gobadee rakkoo guddaa keessa jirti, keessa na dubbisii. Follow deebisi. Kanaafuu fakkeenyaaf ani in gurguramamoo footoo siif ergaa, share godhii adaraa. Maal ilaalchiseeti kan share godhu? Maal ilaalchiseeti? Samoonni kanaan TikTokii akka duraanii dhiisee jira hanga tokko jechuudha. Abbaayyaa maal? Abbaayyi, bismillah. Wallaahi si soqaan ture beektaa? Ahlan. Baga nagaan dhufte. Wallaahi hin beeku maamaa tiyyaan sharafni meeqa akka ta'e. Sharafni meeqa jettanii miidiyaa irratti nama hin gaafatina. Sharafni meeqa jettanii nama hin gaafatina. Sharafni meeqa jechuun na nyaadhu jechuu, mallaqa guddaa qaba, kottu na nyaadhu jechuu. Hagana osoo sin jedhe ishii jettee erguu eddamoo. Maal asirra naa bitta, abbaa kiyya? Alhamdulillahi rabbil aalamiin, nagaya rabbuu si gaya jennaanuu naa kenne, maaluma asirra naa bitta? Maa badde? Wallahi dheengadduma si gaafataa ture, abbaayyee. Walumaanuu walumaanuu. Kanaafuu muhimmin gara faayilii kiyyaa amma ispoortii deemuudha. Walitti deebina. Okay. Abbaayye, garuu eessa badde? Si hidhanii sila? Moo si butan? Intala itti hudduu gaanii santu si bute? Yaa Rabbee, yaa Rabbee minnek, yaa Rabbee, baguma jiraatte, garuu namatti rukutaa jirti. Namatti iskaarbii kiyyamoo jedhi. أنت Uf, nama raata waan isaan beeku, garuu mee walla raha yoom wal fuuna? Maal qabda na fuudhuun duratti? Na fuudhuun duratti maal qabda? Mazaggabe waan qabdu ዝም ብሎ nama fuudhuun ni jira. Dur hafe bar, dur hafe. ዝም ብሎ wal fuudhuun dur hafe, abbaa kiyya, akkasi. Afoon illee akka saree marattee miidiyaa kanarra fun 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 jedhee natti heerumi, natti heerumi ka jedhaa ooluu miti, abbaa kiyya. Kan bilbila Nokia iyyuu qabatee hin beekne gammoojjiif baddaa deemeetiin hin fuudha malee, dhiirummi bilbila qabattee beektutti hin heerumaan gurratti caalaa tanallee. Lukkuu lama qaba. Haa, intala jirtaa jira, alhamdulillah, baay'ee ahlaan. Lukkuu qaba jetta, abba. Sammuun likkiis hin jiru. Akkasi ani kan hin barbaadu bilbila Nokia san haloo haloo ka jedhaa oolu san, miskiina kiyya. Nyaatuu, dhugu, rafu, bilbilli mataan zoorsifne, kiraayin mataan zoorsifne, argatu alhamdulillah, dhabullee akkasumatti miskiinummaa isaatiin kan akkasiisan barbaadan. Mush dhalaa taanii taan daallee laalee, hudduu isii laalee, hudduu dhalaa fuudhetiif tan fuune walitti madaala. Hasbi Allah aleekum, hin fedhaan san. ወአለይኩም። አረ በወዳን በወዳ ተሬ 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 ነው። ወላ ስፖርት ልሄድ ነው። ስፖርት ለአንድ ሰዓት ያክል፣ ሰዓቱ ኮፊ ስፖርቲ dalagaa eegalee, diet eegalee jira. Qal'atuu fi miti immoo ani alhamdulillah qaamni kiyya qal'atuun fedhu, garuu hanga tokko yaa'u qaama strong, ani qaamni kiyya akka jajjabaatuuf, akka boxing abbaa kiyya hin beekamu. Jaarsi ammaa nama kan nama fuudhu gisee ammaa kana nama tumuu, nama ajjeesuu eegale, achi ofirraa dhoofna. Kanaaf laal, ispoortii taala maamadaa jiran, ispoortii baradhaa, uummata ispoortii baradhaa, isin fayyada. Ijoolleen shamara qallada maammadaan yeroo ammaa maajiraatii nama dhabu eegale, osoo inni nun dhahin dafne dhoofna, hin qalladdan isin. Ay yaa, qaamni kan xiqquma kinoo haayilaandii leetirii 10 kana ol kaafna jennaa, duddaan jennaa, miilaan jennaa, kanaa miti. Qaamni kan akka gaariitti jabaatu agartanii, akka shamara duraanii hawwatii kenna qotanii bocanii, midhaan gingilchanii, baabura baatanii, bishaan baatanii, ijoollee 6, 9, 10 baatanii guddisan san akkasitti humna hin qabnu. Nu ammaaraacii hin qabnu. Ispoortii dalagu, utaalu, gamada utaalaa, badhee keessa fiigaa. Ay, ወይኔ እናቴ abba. Kun immoo harree diidoon maal ta'e har'a? Meedha, harreen meedha mana marrabsa akkasii. Thank you. Maal hojii kiyya nyaadha geeftite akkasii. Wallaahi waa kakaasaa, waa kakaasaa. Woon yoo dandeettan gamada bitaa. Gamada kiyya isinitti agarsiisa. Ganama ispoortii dalagaa isinitti agarsiisa. Utaalaa, gamada utaalaa mana keessa immoo ispoortii onnoo tokko post godha jedhee dagadhe. Yaa rabbii kiyya, post godhuu qaba. Wallaa lazim post isinii godhamu, maqaa rabbii, post onnoo tokko kan borciin akkan ol qabanii qaqqaban tokko kan wayini borcii san dalaynaan garaan isin bilchaata. Bulii 2, bulii 3 nyaata nyaatuu hin dandeettan. Kinu kan gara akkana ol qabanii akkana ol qaban tokko, inni akkana dalagan tokko, ispoortii sana agartanii garaan nama daa'ee, isa dalaga jedhee garaan nama daa'ee nyaata nyaatuu dadhabe. Amma si dhiisee zooritii eegale, sa'aatii tokkoof deemu, kiiloo 5. Ispoortii san dalagina Filippii onnoo takka chaayinaatu tokko jalatti arge. Garaa kan akkana ol qaban, akkana akkana godhatan, wallee akkana kinu qaamni isaanii maraan hurraaqanii, maashaalla, qaama keessa mara guyyaa 4f dhiisaa kaa. Raahaa durbummaa hin qabdu si'a. Durbummaa fi ispoortii maal sila durbummaa tana ammaa cinqamtan? Bakka hoolaa isinii binnee isinii qalla. Hoolaa dadhabnu lukkuu isinii qalla. Lukkuu bituu dadhabnu handariin dhiiga qabdi isinii qalla. Yoo dhiiga jaalala qabaattanii jenne waa'ee durbummaa nurraa dhiisan. Ani waa'ee durbummaa haasa'an jiru amma. Sila raftanii yookaan eegama dhalaa yaaddanii isin. Waa'ee durbummaa yaaddanii dhiisaa, waa'ee durbummaa ofirraa dalagaa argama, mallaqa dalagaa argama. Waan suree teessanuu jijjiiramtan hin qabdanii ganaa dalagaa mataanii. No, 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 ani kanaaf osoo hin taane, ani qaama kiyya jajjabinaaf. Tokkoffaa, daftanii hin dulloomtan. Isa lammaffaa, dhibeen akka laayyootti isin argatu. Isa sadaffaa, qaamni keessanuu baay'ee jajjabaata, gammachuun isin dhagama yoo fuuran amma ispoortii gootanii fuuran isin rarrabo. Qal'atu, shape guddifatu, dheeratu, wala jinni jaankaa ofirraa dhiisatin, ispoortiin qal'atuu fi shape baasu minaamina kanaan alattuyyuu qaama keessan keessatti dhibeen akkamiyyuu akka hin dhufne isin fayyada tokkoffaa jechuudha. Inqisaqaasee godhuun waa gaarii. Ruuza kana ni nyaatanii raftanii, borciin ka ji'a 5, ji'a 6 isinirraa fakkaata. Wuuy, shamarri ta'e nama eebalaan isin buute. Gaafa biyya galtan borciin bootaa qabataa malee salphattan. Wallaa ijoollee hedduu agaree borcii akkana gaffaanii ka deeman. Ishee borcii maaltu balleessaa? Kootu osoo haasa'een fixee. Wallaahi borcii waan balleessu viidiyoo wayii post sii godha. Zabibati viidiyoo san dalagi, garaan si bilchaata. Garuu ani qabu wallaa salphina keessan warri borcii qabdan. No, anillee hin qabaa ture duran, garuu alhamdulillah. No, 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 ani mee warri na beeytan borcii hin qabu. Borcii hin qabu, alhamdulillah rabbil aalamiin. Borcii hagas mara kinoo uffata xibbiqqi nama godhu uffadhe akkana boosan hin qabu. Kaan indii normal kan nafa qaama kiyya wajjin ka deemu ni qaba. Amma fakkeenyaaf tisheertii tokko tokko uffatan nama bira sun immoo maali, nyaatanii ciisu, nyaatanii ciisu, nyaatanii taa'u. Dalagaan madaamitu ispoortii jedhan, ispoortii dalagaa hoo jedhaniin, ispoortii dalaguun bar qannasuu furdatu ofirraa qaamuma keessaniifuu isinii ta'a. Wallaahi amma bishaan ho'i isinitti agarsiise kalee viidiyoo kan dalage Amaariffaan jechuudha. Bishaan san dhugaa. Bishaan sun vitamin C qaba wanti sun jechuudha. Talbaa fakkaata. Isa dhugaa. Loomiitti godha. Kushiinaa baxabbaxee dhufe yiqwaa'ee isinitti agarsiisa dhaqee, wallaahi. Kushiinaa baxabbaxee kaa'ee. Agartanii jala jira, garuu yoo qiccan ni ba'a. Loomii fi kana. Wanti kun rabbii sunuma sodaadha, maqaan isaa maali? Garuu ijoolleen hundi koomentii jalatti barreessitee dagadhee jiraan. Ayilaandii kana buusee dhuga kaa'ama. Attaas chagaraboo borcii hoo maaltu balleessa? Borci ispoortii dalage, borciin ka hoggaa meeqa mulu walitti kuufatte dafee sirraa baduu feeta, giiftiti ispoortii dalagaame. Sila borcii bakka borciin kun narraa bada jettanii ciiftanii yoo kaatan, borcii waan isinirraa badu isinif fakkaata? Ispoortii dalaga. Gamada utaala. Maaltu nama furdisa, hayaati? حبيبتي والله كتير أنا بحبك كمان حبيبتي، شكرا. Ispoortii dalagaa qaama keessan ganama. Wallaa ispoortii ho'itti jira isinii fida. Garaa isin madeessa, garuu hanga bulii 3 garaan isin dhukkuba, kana amana. Yaa kamuun kuni wallahi qaama keessaniif baay'ee qaama keessanii lasallasisi jedhani fayyadama. Gaafa biyya galle supermarketii deemne soina, wanni Dubaayii kana wanni biyya alaa jiru wanni marti biyya keessa ni jira, mallaqni jiraannan. Kana amanaa, natu isiniin jedhe, wallahi ni jira. Biyya galulee bishaan ni dhugun homa takka hin gootan, bishaan naqxanii dhugan. Baay'ee ijoolleen teennayyuu tan ispoortii dalaydu baay'ee wanna kana barsiisan, bareeda jedhanii. Namtittiin tiyya bittee fiddi, namni onnoo jedhu hin jiru. Loomiif maal walitti dabalte? Maqaa isaan beeku, walla maqaa isaan beeku. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Ahlan. እኔ መወፈር እፈልጋለሁ። መወፈር መወፈር ፈለግሽ? የውፍረቱ እንኳን አላውቅም እኔ። የውፍረት እንዲህ ይባላል ግን ለ3 ሳምንት ወር ለአንድ ወር በጣም ስፖርት ትሰሪና ቢያንስ በቀን ለአንድ ሰዓት፣ ለአንድ ሰዓት ከምናምን ትሰሪና ከዛ ታቆሚያለሽ። በጣም የምግብ ፍላጎት፣ ምግብ የመብላት ፍላጎት በጣም ነው የምጨምረው። ይሄ ምግብ ትበያለሽ፣ ተነስተሽ ሩዝ ነው ቁርስ፣ ሩዝ ነው ምሳ፣ ሩዝ ነው እራት፣ ሩዝ ነው ምትበይ። ደግሞ ሩዝ መስሪ ነው፣ ነጩ ይሄ ትልልቁ ማለት ነው፣ ንፍሮ የሚመስለው የሀገራችን ስንዴ ንፍሮ ሲሰራ አይታችሁ ታውቃላችሁ? እንዴት ወፈር እንደምል፣ አበጥ እንደምል እንደዛ። እናቴ እሱን ተነስተሽ በጨው ቀቅለሽ በዘይት በእንትን በሮብ በዘባዲ ነው የሚባለው፣ በሱ ትበያለሽ አልኩሽ። Maa kama furdisu dubbataa jiraami? Kama furdisu kunu? ኧረ እበላለሁ ግን አልወፍርም። በቃ አንቺ ተፈጥሮ ነው። በቃ ተፈጥሮ አትወፍሪም አንቺ። እስኪ ሞክሪ፣ ለአንድ ወር ያክል ስፖርት ስሪና ከዛ በኋላ አቁሚና እስኪ ሰውነትሽ የመፋፋት እንትን አለው። ግን ይሄን ነገር እንግዲህ ስፖርት ከምሰሩት ነው የሰማሁት። ይገርምሻል። ሹ ሰቢላ ሹ በላክ tuuna amantaatu no ispoortii dalagaa ji'a tokkoof. Warri furdatu feetan ji'a tokkoof ispoortii dalagaa dhaaba. Qaamni keessan nyaata fedhaa, nyaata nyaattan sun hin faaffaa, qaamni keessan hin afuufama jedhani. Maal beekan kana keessa ammoo onnoo maqaa isaanaadha. Kukar kukar shoorbaa gootanii shoorbaa dhugdan jedhan. Yoo madaamin kaasinitti dhiiftanuu shoorbaa dhugaa. Dhalaan zamana of kunuunsuu eegalte, wallaa sirriitti of kunuunsa. Osoo hin heerumin, osoo hin dahin of kunuunsa. Gaafa heerumtan jaarsa kiyya jettan, gaafa deettan ilma kiyya jettan, kolfuun hin jiru, uffatuun hin jiru, waa hedduu qannastan wanta amma jiru kanarra. Amma ispoortii dalagaa, nyaadha, dhuga, waan isin barbaachisu godha, haasaya, taphadha. Gaafa heerumtan mana hidhaa seentan, jaarsa, jaarsarraan ilma, jaarsa kiyya jetta, ilma kiyya jetta, mana kiyya jetta, of qaqqabu, bayu, kolfu, taphatu, hiriyyaa tiyya bira deema, shaashaa bashaashaa jedha hin jiru. Sun faayiliin cufame gaafa maammadoo mana kee seensite, faayiliin cufame. Keessattuu maammadoon ammaa qinaati hinaaffaa qaba. Keessattuu maammadoon ammaa laa ilaaha illallah ee bade kaa rabbummaa nurraa qabu. Kanaafuu ummata kee amma ispoortii dalagaa, qaama keessan jajjabeessa. Maammadoo nama rukutuyyuu osoo rabbi isinitti qabe dhooftaniitiin, osoo inni isin hin dhahin dhooftanii lafa buuftan. Haakim beetii keessa yaala, dhaatiniin haakim beetii keessa yaala. የምሬን ነው። Yeroo ammaa kana yeroon sodaachise ispoortii dalagan qaama keessan bichaaf illee miti, jajjabina qaama keessanii gaafa maammadoon ah jedhee sitti ol ka'e. Walla ah ah qo'ame hin beektan si waan ispoortii dalagaa jirru. Haa, hin aarin, hin aarin. Wallaahi ispoortiin waa hedduuf gaarii. Dhibeen adda addaa akka qaama keessan hin miineef, akka qaama isin hin dhufneef isa tokkoffaa. Isa lammataaf immoo jajjabina qaama keessaniif iyyuu, bareedumsa qaama keessaniif iyyuu, sammuun keessanuu boqonnaa argate. Qaamni keessanuu firii firii ta'a, sammuun keessanuu wallaahi ni gammada ispoortii yoo galtan jechuu. Haqiiqatan serious, warri ispoortii dalaydan ni beektani. Warri ruuza nyaattaniitiin hin argama gubbaa baatanii ah jettanii raftanii borcii hammattanii teettani. Galgala yaa Rabbi borcii narraa balleessi jettanii raftanii ganama borcii waan isinirraa badu warri isinitti fakkaatu wanni kun isin hin galu. Akkasii faaxe ispoortii baradha, ispoortii talamaammadaa, mub laazim gym deemuu, wallahi mub laazim mana ispoortii dhaqu. Mana keessatti waa hedduun dalaguu hin dandeettan, gama utaaluu dandeettan, inqisiqaasee hedduu jira. Wallahi amma promise, viidiyoo wayii isinii postata, viidiyoo san laala. Akka namtittiin sun ispoortii dalagdutti dalagaa natu isiniin jedhe. Ani dalagee garaan na bilchaate. Dhiisee gamada utaaluuf deemuu eegale, inqisiqaasee godhuu eegale. Kan garaa dalaguu dhiisee indee shuu wayi garaan isa rukuta, kan na rukutu harkaani miilani miila kaasuu barataa jira. Kun amma samii kana keessa miila kaasuu, harka akkana diriirsu san barataa jira. Amma itti farade kana fuudhe ani goobas kadoo. ሆዴ በሰለ ብቻ ቆሰለ ቆሰለ ቆሰለ። ምግብ እንዴት ልብላ? የሆነ ነገር በቃ እንደ እሳት ነገር ነው እንትን ምሉ። ወላይ እንዲህ የሆነ እንዲህ እንዲህ ምሉት ነገር የለም። እንዲህ እንዲህ ምሉት እሱን ስፖርት እሰራለሁ ብዬ ሆዴ ቆሰለላችሁ። ወይኔ ati 45, ati likkii jirta, dhiisi. Anuyyuu kunoo alhamdulillah mana 60 gadi, 50 ol normal ነው. Hayyee, hedduun si jaaladha, Rabbi si haa jaalatu, galatoomii. Si kooti yoo jette waati goota sitti. No, warri duraanii kun amma ispoortii isan barbaachisu ni qotaa, midhaan gingilchee baabura geessa baatee, bishaan bu'anii, ijoollee baatanii, ijoollee guddisanii, mana kana xaraganii, horii kana olii gadi oofanii, dhoqqee kana olii gadi oofanii, dalagaan isaanii baay'ee kunuyyuu qaama isaanii akka jajjabaatu godhe. Wallaa lazimani maazarii tiyyarra haati isii baay'ee jajjabdu waan isin ajaa'iburra. Amma ani immoo maazarii tiyyarra ani nama lifisfisii wayiitii jechuudha. Ani hindoom dafee dadhabu. Wallaahi dhagaa mukatti bu'anii isaan qaamni isaanii bakka jabaataa deemu mata akka ittiin fakkaatu hin dhukkuban. Mee warra baadiyyaa kana isaanuma kiniini liqimsa agartanii, isaanuma haakim beetiif fiigu agartanii, qaamni isaanii nagaa qaba. Maali jennaan, tokkoffaa organic wanna jedhu fayyadamu, wanna keemikaalii wanna bulee minaamni jinni jaanka kana firiija iyyuu hin qaban, garuu nagaa qaban. Meeqa kami ka keessaa dhibamu malee wallaahi kiniini isaan hin beeku akka warra Arabaa kana. Warra Arabaa kana laalan, ni nyaatanii dhuganii ciisa. Kiniini mana isaanii keessa jiru eebade ka'anii kilaasii isaanii qulqulleessuuf deemu siqixixi jedhe. Yaa Rabbii kenni imaati nu kennite jedha. Wallaahi laziim makiinaa kenneefi, uffata itti kennee, sarratanyaa Rabbi kenneefi, waa mara kenneefi, Rabbi fayyaa isaan horgate. Sukkaara damgaffiiti eebade ina wayi lakkaa'ee isinii fixa. Kana olaaloon I love you hiyyummaa tiyyaa an jedha. Bakka Rabbi namni fayyaa qabaatee nyaatee dhugee gammadee, Rabbi nagaan nu bulche, nagaan na oolche jedhee, ka nagaan na oolche, nagaan na bulche jedhee nagaan ka'uunu waa guddaa. Hagam takka mataan nu dhukkube, hagam takka cinqamna, haga nurraa fayyu paanaadoolii soyidhaa, kaan soyidhaa, buna dhuynaa, maal jenna? Waan ajaa'ibaati bar. Wallaahi ani maazarii mati maazarii dhukkubee haakim beetii deemtu hin yaadadhu. Rabbi shaahid, hanga dhaladhee haga nagahu. Erga dhiyeenya kana, erga biyya Arabaa dhufe xiqqoo dhukkubee isaan irratti kan achirraa hafe yoo ijoollee xiqqoo dhukkubee deemu malee. Warri baadiyyaa kun maaliif baay'ee dalagaa? Qaamni isaanii akka laayyootti dhibee hin fudhatu. Fudhatus dalagama dalaganii irrumaa deema dhibeen sun. Nu hoo amma garaa nu dhukkubu hin dandeenyu, mataa nu dhukkubu waa dalaguu hin dandeenyu. Qaamni keenya xiqqoom xiqqooma dhukkubbii nutti dhagame taanaan bakka zaragga'am, bakka hin jirru. Kanaafuu alhamdulillah rabbil alamin. Ani wallaahi laziim Rabbii kan qabeenya naa kennee yoo ka fayyaa kana argatu ta'e, qabeenyummaan natti hafu. Rabbi fayyaallee naa haa kennu. Qabeenya ittiin boonu osoo hin taane, qabeenya ittiin sadaqadhee kheyrii ittiin dalagadhullee Rabbi naa haa kennu. Garuu gizee tokko tokko mana gaarii keessa jiraattanii, makiinaa gaarii qabaattanii fayyaa dhabuu manna hiyyummaan sarraatanyaa taatanii akkana zana jedha. Fayyaa teessan guutuu qabaatu ni'imaa guddaa. Ijoolleen teenya hoggaa 9 dalagee birrii hin qabu, hoggaa 10 dalagee birrii hin qabu, waggaa kudha wayi dalagee birrii hin qabu jetti. Ni'imaa Rabbi kenneef, fayyaa guutuu Rabbi kenneef, qaama guutuu kenneef, kanayyuu alhamdulillah jedhe. Tamaarraranii booyanii hirar jedhanii, Rabbi maalumaaf na uume, maalumaaf akkana na godhe jedhee u'uka jedhu meeqa kamtu jiru? Ijoolleen teenya kamaraatuuf deeman ofumaa of maraachan. Rabbi nagaa godhee, fayyaa godhee isaan uume. Wallaahi, meeqa kami cinqatiin kan maraatu of hiraarsee, ofumaa cinqamee, Rabbi maa akkana na godhe, maatii kana keessaa maa na uume, ana bira biyya arabaa na fide, hiriyoonni kiyya baratanii achi hin baanii, as hin baanii, mataa shuu of godhan, shubutaa fi ofumaatti fidanii, ofumaa ofitti fidanii jechuudha. Garuu mee ijoolleen biyya arabaa hundi keessanuu, I think biyya arabaa jirtanii warri na laalaa jirtan, mee manuma arabaa qoricha dhabdanii beeytanii? Kiniini mashirooppii dhabdanii beeytanii? Firiijiin keenya tokko, firiijii xiqqaa tokko jira. Mataa hanga miilaa qoricha. Masaaba algaa akkana bananii algaan banamu. Masaabeen sadi qoricha. Qoricha mataa miilli hin beekamne. Ani gisee tokko tokko yaa Rabbii kiyyaan jedha, wallaahi ni'imaa kan keenu wallaalle malee, yaa ilaahil aalamiin, Rabbi qabeenya nu oorgatee bar, jiruu gaarii, fayyaa gaarii, sammuu gaarii nu kennanu. Wallahi, sammuu gaarii. Ani xiqqooma cinqiin narra jiraate taanan, a'uuzu, xiqqooma mataan dhukkube taanan ni beeka. Xiqqooma garaan na ciniine taanan hangam takka cinqama ni beeka namni. Kanaafuu uummata qashti, hin ammaarrarina, waan qabdaniin alhamdulillah rabbil aalamiin jedha. Walla yoo maallaqa danillee dhabdan, ammaan booda kan qabdanuyyuu guddaa. Ammaan booda Rabbi waan isinii kennuu hin beeytani. Warri qabdan sadaqadhaa. Warri ganaa dalagaa jirtan dalagadhaa. Fayyaa teessaniifuu Rabbii keessan galateeffadha. Ani adada jara kiyya isaan dhukkubee adada kiniinii liqimsanii, wallaahi lazim, alhamdulillah rabbil aalamiin osoo hin jenne hin dabaru. Of maalala, ani osoo Rabbi qabeenya guutuu naa kennee, wanna fedhu, wanna arabdoonni qaban kana mara naa kennee, fayyaa na orgate maal ta'a jedha bakka. Namtichi giga xiqqaatee torbaan haakim beetii, torbaan keessatti yeroo lama, yeroo sadi haakim beetii osoo hin deemin hin dabaru. Namtittiin tiyya checkup yeroo yeroon deemti. Kaansarii sitti ta'uu hida jedhanii yeroo yeroon deemtee yaalamti. Kiniiniin isii liqimsuutu aynata 7 guyyaa guyyaa Rabbi uume kana keessatti ee bade. Ana dada isii bishaan hin kennu, ofii kiyyaa jala holladha bakka. Isiin guyyaa kana keessatti ka isiin kiniinii 7 liqimsituuf ani jala sodaadha. Innaa nu kiniiniin, nu warri kiniinii guyyaattuu kiniinii takka hin liqimsine, warri guyyaa keessatti qaamna keessan nagaa isinii oolu, Rabbii keessan galateeffadha. Kanaaf yoo warri waan qabne hin tamaarrarina. Ima dalagaa waan qabu, ima dalagaa waan dalagannee waan qabu, waan qabu, mana hin qabu, birrii hin qabu, akkas hin qabu jedhe. Fayyaa qabdan. Kan miiliyoonan biiliyoonan argatuu hin dandeenye fayyaa qabdan. Har'a namni fayyaa hin qabne meeqa kamtu jira? Namni qabeenya onnoo takka Ameerikaa keessa seenaa tokko isinitti hima. Hindiidhaan talattiin, maybe warri agartan jechuudha onnoo isii. Jaarsisii wajjin osoo deemtu makiinaan galabbaxamee, jaarsi isiinu du'ee, isiin ni haftee, miilli isii garuu wheelchairiin deemti. Okay? Wheelchairiin deemti. Akka kinoo biyya keenya keessatti miidiyaa wayii eegalanii jiran, mannaqaqee jedhaniitiin, akkasitti miidiyaa akkasiitu jiraanna, akkasitti dhiyaasan. Namni meeqa, namni kuma meeqaa bakka jirutti dhiyeessanis. Dhiyeessanii maal akka jette beeytani? Wallaahi jechuudha. Qabeenya qabu jette. Qabeenya qabu mara osoo narraa fudhatanii lubbuu jaarsa kiyyaa naa deebisanii jette. Isa lammataa immoo osoo waan qabu mara fudhatanii uffata ofirraa qabu kana bichaa na hambisanii luka kiyya naa deebisuu, luka kiyya deeffatuu danda'e jette. Moodeela turte, baay'ee beekamtuudha Ameerikaa keessatti ka'a. Baay'ee baay'ee takka beekamtuudha. Moodeela addunyaatu isii hordofa, addunyaatu isii jaalata. Mallaqni isiin qabdu kana kan jedhamu miti, unkan moodeela beekamtee argattaniiti miti. Yaa inni beekamu haalli jiru biyya ambaa keessatti. Garuu wanni kun marti fudhatame osoo miilli keenaa deebi'uu danda'e jette. Hangana dura si agartanii, nu warri miila qabnu hin ammaarrarra, mallaqa hin qabu, makiinaa hin qabu, mana hin qabu, humaa hin qabu. Wallaahi, kanaaf alhamdulillah rabbil aalamiin. Fayyaan waa guddaa, ni'imaa of keessatti hin beekne tokko yoo jiraate, wallahi fayyaa kennaaf Rabbii keenya galateeffatu dhabuu kenna. Tazzabinii dhiisii, gaarii miti, isaanillee rabbumatu akkasii isaan godhe. Annoo ani barri isaan akkeessuufi miti. Yookaan isaan arrabsuu, isaan qeeqaa miti. Fakkeenya isin hima. Isiin qabeenya qabu, beekumsa qabu jette, beekumsa qabus qabeenya qabus narraa fudhatanii osoo miilli kiyya naa deebi'uu danda'e bakka san jette, bakka beekumsa kiyyaa, bakka mallaqa kiyyaa mara isaatu dhabee jette, osoo miilli kiyya naa deebi'e jette. Wallahi, innaa maal akka keessatti xiinxalle beektan, ofii Rabbii kiyya galateeffadhe. Baay'isee baay'isee Rabbii kiyya galateeffadhe. Fakkeenya isinii kaasee bar nu amma alhamdulillah ni dalagannaa, ni nyaanna, jiruu keenya keessatti nama hedduutu nutti gammada. Dalagnee arabdoota nyaachisaa jirra, kanaanillee ajrii qabna. Dalagaa isaanii Rabbii keenya sodaanneetiin isin asiraatanoo dalayneef. Asii maatii keenya gammachiisaa jirra. Namni tokko nu biratti rakkate gargaaraa jirra. Isinii galee? Kunuu waa guddaadha. Namni shugguxii matarra nu qabeeti miti gargaara kan jedhee nu dirqamsiise. Ofii keenya gargaaree Rabbi ajrii keessatti nu halakka Rabbi jedha, waa gargaara yoo gargaartan. Kanaafuu bakka nu hin beeknetti nama meeqatu du'aa nu godha. Bakka nu hin beeknetti waan nu godhaa jirruuf nama meeqatu Rabbi sadarkaa guddaa isii haa ga'u, Rabbi fayyaa isii haa kennu, Rabbi jiruu gammachuu isiif haa kennu jedhee nama meeqatu du'aa nu godha. Fakkeenyaaf maatii, fira, warroota nu gargaaru, xiqqaatus guddatus, yaadan isaa ta'u, mallaqaan isaa ta'u, kunuu waa guddaa. Osoo fayyaa dhabdanii namni isin salachaa. Wallaahi namni haatummaan teessanuu ni dadhabdi. Isin tasalachaa, yoom fayya yookaan yoom du'a yookaan yoom nurraa achi siqa yookaan immoo yoom nama kanarra aara galfanna jedhan. Agartanii, garaagarummaa jiru fayyaa, bakka fayyaa qabaniif, bakka fayyaa hin qabne, bakka maallaqa qabaniif, bakka maallaqa hin qabne. Kanaafuu TikTokii kanarraa leentala takka nagare, manni beeta mangistii fakkaata. Waan isin ajaa'iburra achi keessa deemtee ilaalame mana kana jette, waan isin ajaa'iburra haadha manaatiif abbaa manaa bicha ilmoo argatuu hin danda'ani. Makiinan isaan daraddaran, manni isaanii maal bareedame isinitti himuu hin danda'u. Garuu lachuu ilmoo argatuu hin danda'an, akkanuma hojii jiraatan. Agarsani, namni ilmoo gateetiniin, ilmoo dayeetiniin, ilmoo argateetiniin qoshaasha gata. Namni qabeenya argatee immoo ilmoo dhabe immoo tamaararra jiraata qabeenya ammatee. Rabbiin kun ni'imaa nuu kenne, amantii kamuu keessa haa jiraatu. Alhamdulillah. Ni'imaa Rabbi nuu kenne, fayyaa qabaannee yeroo ammaa kana teennee dhaga'uunu, teennee waa laalunu, waa madaalunu, waa dubbatunu, nama amansiisunu, namarraa waa dhaga'uunu, yaada keenya namaa share godhuunu, namarraa waa baratuunu waa guddaa. Amazing, gurri keenya dhaga'ee waa fudhatu. Naa uummata kiyya, amman isinirraa godaanuu heda. Turee jira yoo 9:00, 9:00 bahuu qabaa ture, 9:12 ta'e. Isinitti haa tolu. Inshallah boroo dhagarraa. Hin ammaarraanina, waan qabdanii Rabbii keessan galateeffadha. Gaafa galateeffattan Rabbiillee irratti nu ada'a. Nama dhagayeetiin itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Nagaan naa bulan, hojii turuu keessaniif baay'ee takka galatoomaa ishii. Bye bye.